Warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, deebi'ee dhufee jira. Maal qabattee dhuftee waan jettan, har'a maal qabannee dhufne? Ee, piraankii ajaa'iba! Wallaahi piraankii ajaa'iba! Biyya massalee piraankii boombii dhosu eenyu irratti? Obboleettii koo Hayaattuu bira dalaguudhaaf deema. Isin haga dhumaa share, like, subscribe gochuun koomentii qofa barreessaa. Maal jedhaan isiniif fakkaate? Samoona hojiidhaaf bakka biraa deemuu edaa, jaartii tiyya si biratti dhiisee deemaa, si wajjin haa teettuu, achii mana kophaa jirtii, kophaa dhiisee hin deemuu, si bira kaayetiin deemaa gaafa deebi'uuti jedhaanii, mee lakki haa teettuu, na bira kaaye waliin teennaa jetti moo lakki hin barbaadu jetti moo, waan isin jettu ka waliin dhageenyu ta'a. Isin share, like, subscribe godha. Anu yoo deemellee ufuma faanaan deema malee bakka nama tokko birattuu hin dhiisu jedha. Isinillee ni malaalla, walumaan ka qormaannu ta'a, hagam akka obboleettiin tun namaa geettuyyuu waliin laalla. Isin haga dhumaatti share, like, subscribe gochuu qofaan jabeessaa. Dhufaa jirti kushiinaatti. Kaameraa kiyya karaa dhoksee jira. Itti fufa. Kiyyoo. Kiyya. Ah! Maal jedhaa? Waa dalagaan jiru hin ta'a miti. Ati qoy manuma namni keessa hin jirre oluma seenteetu yoo gad hubateettu. Oduu dhiisii, taa'ee dhimma jabaaf si barbaadaa jira. Maaliif na barbaadda abboo? Achi gara ture. Ani narraa siqinaan hin jeeni, ishoo narraa siqinaan jettu aaraa. Ana beektaa, yoo akkanaan achii fuula keessa sana laattu waan sitti haasa'uu barbaada malee. Ani immoo waan na jibbitu se'a. Narraa siqii barri. Narraa siqinaan jettu nan aara. Lakki. Guyyaa tokko tokko fa'aa ummiti siima yaadee yaadee irraa. Maal, ani narraa siqii maaliif si jibba, sin jibbu jedhi. Amma. Narraa siqinaan jettu rifa abar. Ati akkami? Alhamdulillah. Wallaahi sirraa bareedi, sitti toleera. Akkam qooyi jarna isin, qooyi warra shamarranii, warra akkana kophaa ta'u kana ka jireenyi itti tolu, nu yoo kophaa ta'e maaf jireenyi itti tolu jechi. Isinii rakkoo qabdanii haa ofii bilcheeffattanii beeytanii, nu harka keenyan bilcheeffannee waan barbaanne nyaannee, firii taanee, fanii taanee, yeroo feene rafnaa, yeroo feene kaanaa, yeroo feene gallaa, yeroo feene teennaa deemnaa soofanii. Isin dhugaa qabda, isin fani mataatanii. An amma gaafa jaartiin tiyya deef duraanii deemte shaayii dhaabadhe. Harka guudee. Harki makarajiin na gube, haga lammaa godaannisa irra jira. Akka gaafa sanii anaaf biddeen walitti hin deemne dhiisee, aaruma kanarraa akka ka'e fuudhee ofirraa lammaffaa. Jarjartee daftee. Dandeenye gaa jechuun bar isin. Maa ka maa anaan bakka anatti na waan jirtaa bara ammatti firii taataa fanii. Jechuun bara yoo jireenyummaanuu akkanatti, yoo akka isin warra shamarranii yoo kophaa teettan isin tolu kana, nu warra dhiira taatiin maan tole yoo si gaafa. Ani yoo ati uftu na jeeqa, garuu xiqqoo sitti fanii ta'a. Azaroo isumaa natti fakkaatu. Amma jechuun beektaa, nama obboleetti illee tuuwwan akka jiranii heerumanii, jaartii qabanii, jaarsa qabanii, haadha ilmaaniiti, haadha ijoolleeti. Na. Takkatti Alhamdulillah. qeennu hafti si takkatti waan taateef Innaa. waan hundaayyuu amaanaallee waan amaanaa hin taane illee, waan hundaayyuu ta'e bira kaa'amsi waan taateef Innaa. samoona. Kiyyaa birri manan gaafate. Awwa, birrii maal birrii? Qooy kan kee dhiigni kan kee birrii wali qalaqalame na fakkaate. Waa xiqqoo doomasitti manuu hin beekne, waa'ee birriitiin nama foon deemin. Hoo birrii na gaafate. Birrii dhiisi, maal goota tu miskiina, akka birrii hin qabne si beeka. Haara. Sin gaafadhu. Kiyyaa ganamarallee aban qabu bar. Amma wanni si barbaadeef rabbi si yoo dhabdellee rabbuu si haa kennu. Amiin, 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 amiin. Amma wanni si barbaadeef samoonni hojii fiildii bakka biraa torbee tokkoof akkas bakka biraa deemuu barbaade. Baay'ee. Amma waa'ee sanirraa akka ka'e mucayyolleen yoo amma mee isii tan akkam akka godhee kophaa mana keessatti dhiisee biraa deemamoo? Haa ishee bira fidi kaa. Kan soddaatii bira deebi. Soddaatiin de haa isiiti, maa soddaati? Maal haa soddaati? Siif soddaati, ati naqin malee isiin haa ittu. Duuba waan namni siin jedhu dhageeffadha, akkanumaan dubbiin nama foon deemee hin dhagaye. Hin ta'u yoo ta'e hin ta'a, hin ta'u yoo ta'e asitti addaan bakka lama si cabseetiin si biraa deema. Anamu. Ee, dhagaye. Kiyyaa bar ati. Ati bar mirga namaatirra taramaammaduuf taata. Amma wanni ani si dhufeef torbee tokkoof ishiin si biraa teettu. On. Jaartii. On. Ishiillee nama Ani achi. ila waa tokko sitti. Na dhagaye. Uumaa manallee dhabdee sitti hin dhufne. Ummii bira fidi. Aboo isiin. Ummii isii yookiin teenya bira fidi malee. Lakki Ani odoo isiin akkana amma dhagaye. ani gooftaa kiyya jaartii namaa waliin karakka amma qursii amma misaa amma iraata amma maalii amma maksasii amma kan amma uffata miicuu amma afuu amma naddabu. Isiinuu hin dalagdi waan Kanan hundaa. barbaadu hin barbaadu waa sarratanya tiyya anis sarratanya isiiti miti isillee sarratanya tiyya miti. Ooyi dhagee dhagee akkanumaan waan waan namni siin dhagee dura akkanumaan hin dhageeffadhu waan waan an sitti himuyyuu dura dhagee. Maanu naroo. Wanni si Oromoota fuftee. dhagee wanni si Hin barbaadu jaartii ta'e bakka. wanni si cinqituuf tokko illee hin jiru. Nyaatallee ofii bilcheessiti. Uffatallee ofii qatti. Kanaafuu aga torbee takka an Hin barbaadu. Sanuu asii miti bar Baalee Roobeeti bakka guddaadhaa miti. Baalee Roobee, Baalee Jinni, Baalee Jinni, Haa gabaanyi. Achi torbee tokko. Izaafid qafaa udeemu. Boona mana namuu jaartii ofii abbuma yookiin haadhumaaf obboleessa obboleettumaaf maali bira kaatee deemu jira. Isii nama achi achi beektaa. Deemiti ni sodaatii bitee bira kaa'e haasii. Na dhagaye. Haadha bira maal kennaa isiin bakka feete illee yoo teette rakkoo hin qabu. Amma si tokko baa jira. Si bira na haatee. Inni aan nama na barbaachisiin jee. Ana si ana isii si bira kaa'uun na barbaachise. Bara si nama si barbaachisu osoo nama si barbaachise kophaan teettu jaarsa dheengadda si agaree dhagaa. Jaarsa akkasii kof kofa na argita abada kiyya. Abada kiyya. Ati amma hoogama obboleessi mukaati. Jaarsa akkasii. Wallaahi. Ati bar namni namni dhiirti dhabamte bar maal taate inni nu Eessa hitan? Inni nu isaa rabbi akka carraa fidee argame atillee jidde haa ta'u sunillee ree keessanii miti rakkoon hin jiru kan kee kofama jiraa hin dhufa. Amma laa kullaalittu yoo aniin kun beektaa nama abaarraan illee bada yoo si Indee nama abaaruun baay'isee haraam. yoo si eebbisellee Gaafa odoo anuu badduu ta'e du'aa yoo naa godhi maal si fakkaata ajirii argata. Amma akka du'aa sii godhu yoo barbaadde ce'uun si Jaartii bira. ta'e yoo hin finne kaa'u. Ce'uun si bira. Yoo hin finne kaa'u bira. Maqaa haana baaftu ani hin barbaadu kiyya ani hin barbaadu ani ifa manaa. Maali wal beektanii maqaa si baafti isiin Waan wal dhuftee. Ila jaartiin obboleessaa nama hin jaalattu. Nama amma ila argite nama hin jaalattu. Odoo na beeku garee jaartiin obboleessaa nama hin jaalattu. Odoo isiin na jaalatte waan na jaalattu natti hin fakkaatu. Kana mammaayisuu fixe. Ila Maal jedhu mammaaksi? Mammaaksi maal Jaartiin jedhu? obboleessaa nama hin jaalattu baay'isoo. Mammaaksi jaartiin obboleessa nama hin jaalattu jedha. Eh. Mammaaksuun maal? Amma duuba maal godhi jette sila? Haasii bira filannoo tokkoffaa, filannoo lammaffaa, ummii teenya bira, filannoo sadaffaa, Si bira. fuudhii deemi. Ani filannoo keessa hin jiru. Ani na cinqa namni, namni na cinqa. Akkasittuu sinaa wayya. Sinaa wayya. Anillee kana booda safara kan kee immoo ka ishii didde ka ishii jibbite namaaf na jaalata. Sababni na jaalattu maali? Si jaalladha. Ammallee borullee iftaan Lakkii galatoom ulfaadhu. Si jaalladha. Anillee kana Siima si jaalladha. safara mana kan keetiillee Oftus haftus, Na oftus dhagaye. haftus ima si jaalladha. Nan jaalati yaa fi jaalala tantee fuudhi qilee hin bayan hin fedhu jaalaluma tanteetu nan jaalatin maal ana maal jedhan mammaaka mammaaksi tokko maal jedha si fakkaati bishaan fooniin dhugdi fooniin jibbitii jedhe ana jaalataa isi jibbuun akkamitti ta'a? Haram dhugama sitti maami hin barbaadu. Daawwattoota keenya kabajamoo argitan dhageettan akkanuma fuudheetiin agatisii jibbitullee haa dhageettu viidiyoo kana biraan hin ga'u ta'a. Viidiyoon gaduu ni ifa. Hammeenya na baasuuf hamtu naan jechuu fi baddu naan jechuuf viidiyoo narra waraabda'uu nan taane. Waraabe kalaas allaqee dhumatee jira daawwattoota keenya kabajamoo. Maal naan jetti? Share like subscribe gochuu qofaan isima Namni sira. maal naan jedhe? Yoo anillee itti agarsiisuu baadhe isinummaanuu fidaatii share like subscribe godha biraan ga'a isima biraan. Haadha warraa kiyya biraan share like subscribe gochuu qofaan biraan ga'a. Obboleettiin akkana namaa yaaddi jedhan obboleettii amaanaa bira kaadheetiin si biraa deema jennaan amaanaan kan keetuun ta'uu hin barbaaduu qabaa ganna dhiisaa jette. Amaanaa hin danda'u jechuun Argitan? waan guddaa. Kana waan ta'eef isin haga dhumaatti share like subscribe godha. Ani garuu isii prank irratti hojjedhe isin akka prank ta'e illee of hin Gadi beeku. dhiifamu. Osoo tolellee naa am rakkoon hin jiru obboleessa kiyya umaa waan akka an ta'e haa taatu waan an nyaadhe haa nyaattu osoo jettellee agatti masaa Nachi gala ani kosummaa galata argatti ture. Kana hundaafuu galanni isin na biraa argattellee hin jiru. Kana booda anillee obboleetti jedheellee ni madhu. Eban, Isin share like subscribe Maali? gochuu qofaan isii biraan ga'a. Maali? Ati kalaas nama amaanama kiyyaa yoo an si bira gaadhe naan eenyu jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aaree jira.